بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Qubihim jechuun kun yeroo buute nabiin Salmaan qabatee deemaa jiran sallallahu alaihi wasallam. Odoo iimaanni buusan bira jiraate, dhageenya irra haga buusa bakka buusan jiru san urjii buusan jedhaniin achi yoo jiraate, duuba iimaana kana jarri kun ni buusaa jee, duuba iimaana fagoo jiru san Salmaanii fi asaabaa isaabaanii, duuba warri Faaris jabaadha jechuu agarsiisa. Duuba jarri kun iimaanni jara kanaa jabeenya iimaana fagoo jiru san jarri kun ni fuudhaa jeje. Amma rakisha ganda dhufe kanaan osoo hagas akka fagaateewu warri kun warra iimaana gaaraa buusurraa jeen jedhuba. Salmaan nama gartee maaragii akkanaa qabuu jawaa nama taphaatii miti jedhuba. قالها الرسول صلى الله عليه وسلم وكان وادعا يده على سلمان، أركها سلمان الرخاتي قديم. سلمان منا أهل البيت جنيت قملي ما رأيت أرقته جندوبا. فارسي دفيني إيراني أفدرادي إيه akkasi imaanni fuudhee Salmaan darajaatti godhee, Abu Lahab faa immoo darajaa dhoorke imaana dhabuuni jedhan duuba. لقد رفع الإسلام سلمان فارسي كما وضع الشرك شريف أبي لهب. Akkuma shirkiin Shariif Abi Lahab jala goote, islaamummaan Salmaan Faarisii ol fuute jedhuba. قصتنا إيراني، قصتنا هذه قصة oduun teenya taarraatun هي قصة الساعي، oduu namtichaa ijibbaata godhe وراء الحقيقة، haqa barbaaduudhaaf mukacitarra bahe، الباحث عن الله، rabbi barbaaduun dhukke irraa kaafte. Rabbuma osoo barbaadu, osoo haqa barbaadu mukaa fi citarra bahe jedhan duuba. Bakki isin dhaqin hin jiru jechuu duuba. قصة سلمان الفارسي رضي الله عنه، oduu Salmaanii rabbi sarraa haa jaalatu. فلنترك لسلمان نفسه، mee Salmaanumaaf haa dhiifnu، المجال، karaa mee Salmaaniif haa gadhiifnu، ليروي لنا، innummaan haa nu odeessu. Oduun abbarraa bareeddi. ليروي لنا، Salmaanummaan haa nu odeessu، أحداث قصته، waa'ee oduusa waan argame yeroo dhaloota sarraa eega guddatee of beekerraa haqa barbaadu yoo rabbi barbaaduu keeti zallagaa fi itti baate. Mee Salmaanumaan nu haa himu, Salmaanumaaf karaa gadaa dhiifnu jedhuba. Salmaan akkaa ta'e, Salmaan akka ta'e nuti jechuurra an akkanan ta'e yoo Salmaan jee irra bareedaa jee bar. Mee obbo Salmaaniif karaa gadhiifnaa jee. فشعوره بها أعمق، beekumsuma Salmaan waa'ee isaa beeku santu irra gadi qileedha. وروايته لها، yoo Salmaanummaan nu odeeyse، أدق، waan dhokate ilaa gaditti himuu danda'a، وأصدق، sanumaatu irra dhugalleedha. Mee Salmaanummaan afaanuma fiiti waan ta'e hanuu himu, Salmaaniif karaa gadhiifnaa jee. قال سلمان، Salmaan ni jee duuba: كنت فتى فارسيا، dardara Faarisin ture، من أهل أصبهان، warra Asbahaanii biyyi teenyaa jee. Biyyi sun amma Iiraanii bar. Maal janiin? مدينة بوسط إيران بين طهران وشيراز janiin. Ganda namaa gaa tokko tokko beekuu hin danda'an, amma ganda guddaadha. Amma isiin madiinaa guddoodha Asbahaan. Dur kitaaba dur keessatti beekamtu duuba. Biyya Asbahaaniin ture, dardara biyya saniitiin ture، من قرية يقال لها جيان، ganda keenya Jayyaan jedhaniini jedhuba. Ganda keenya Jayyaan jedhamaa jedhe. وكان أبي، abbaan kiyya ni ta'e، دهقان القرية، matabantoo jedhanii gartee maal jedhaniini, mandara gartee dura teessoo mandara san turee jee. Abbaan kiyya matabantoo jedhanii mataa gandaa jechuudha. وأغنى أهلها، ammas irra dureessa ganda sanii abbaan kiyya. وأعلاهم منزلة، nama sadarkaa qabu ture ganda keessa sooreysa. وكنت أحب خلق الله إليه، abboon uumaa rabbiin dachirra uume hundarra ana jaalataa jee duuba. منذ ولدت، guyyaan dhaladhee irraa kaase ilaa zamana nama jiru kanatti abboon nama narra jaalatu hin qabu jee duuba. Ilma baalagee dhaame yoo ilma gartee manaa bakka itti galuu dhabee miti jechuudha, barmaanatu nama abbaa isaa bira jabaati duuba. ثم ما زال حبه لي، jaalalti abbaa kiyyaan anuma nara jabaachuu irraa hin deemne. Wayazdaadu guyyaan aduun baatuun jaalalti abbaa kiyyaa idaamte. Alal ayyaami guyyaa dhufurraa jaalalti abbaa kiyyaa anumarra idamaa deemte. Hattaa habasanii fil beeyt abboon aluma deemuu na dhoorkee mana na teessise jee akka dubra girdoo keessa jiru sirraa mana na galche jee duuba. Waan mucaa kana mudatu hin beeku jee jaarsi mana na dhoorkee jee khashiyatan alayya waan isa mudatu hin beeku jee sodaatee jee duuba. Kamaa tuxbasul fatayaatu akka dubra mana hayyisanitti abboon mana na dhoorkee jee jaarsa qalbii narra raatee jee duuba jaalala akkasii waa takka hin garree jee duuba. Salmaanii akkana jaabar. Waqad ijtahattu fil majuusiyya warrichi isin gaafa san maal gabbaranii beektaa ibaadan isaanii ibidda gabbaran isaan warra wajiijaa sani warra wajiija shidee wajiija gabbaru maanaan wajiija gabbaruudha ibidda shidanii ittinis barakaani barbaadanii itti yoo fedhanis ni sujuudanii yoo fedhanis ni qalanii fi ibiddi akka gadi hin dhaamne godhuu jechuudha hogguu takka leeyla waan haaraan qoraanuma irra guuru bar qoraanuma bakka gartee irra guurtuun qabdu muyii dhuga gaaraa bar waan muka fixuu bar halkanii guyyaa abbaan shidu eegatti wakkalame haala galfachuun hin jiru duuba. Ibiddi dhaamu jechuun maalatu namtichi gabbaru kutee jechuudha. Gabbaramaan kun hanka. Waqad jitaattu fil majuusiyya ibidda gabbaru san keetiniin jajjabaadhe jee duuba. Ibaadaa itti wadee hattaa gadootu qayyiman naari. Maal jedhaniini bakka bu'aa ibiddaa Gandarraa bakka bu'ee ka ibidda shiduun ta'ee filame jee duuba. Darajaa tanaan seen kana. Ibidda san qabsiisutti filamu jechuun darajaa irraa olaantu duuba. Ka ibidda san ibidda gartee amma gabbaran san nama shidu ta'eetiin tajaajilaa ibiddaa muriida tahee jee. Allatii kunnaa na'buduhaa nuti gabbaru san jee duuba. Amma umriin isaa dardara. Kheyri fedha dardara mirqaana qabu. Khaaddamee manguddoon inumaa mucaan kun mucaa jaba jedhanii filan manguddoon duuba ibidda kana shidura duuba. Darajaa saniin ga'ee muriida ta'e jedhu ijoollummaa saniin. Wa uniixa bii narra kaayamee ja'a amru idraamihaa dhaamsuu fi qabsiisuunis nama dhaamsuu jedhan hundi dhaamsuus hin ta'u. Shiduu fi dhaamsuunis taligaan ibiddaa akka jiruun harka kaayamtee jedhe. Hattaa laa takbuu saa'atan fi leelin ow nahaar. Oo bara dalagaa taphaatiin abbaan fi danda'u. Halkanii guyyaa ibiddi sun akka hin dhaamne. Namni isii muriida jechuun maalatu kuni bar du'e jechuu bar maala. Ibiddi hoggu takka halka leeyla wan haara dhaamuun qabdu duuba. Quraan irra guura quraan irra guura ibidda shida taligaan tun harka kiyya geessee amma ibaadaa irraa achi aantu waa'ee ibiddaa kana gabbaruu keessatti sadarkaa achi aantuun ga'ee jee. Wakaana li abi dee'a abbaan kiyya ooyiruu qabaa jee. Aziima ooyiruu guddaa guddaa qaba. Tadirru aleynaa ta nurratti ooyruun san galii gootu ghallatan kabiiratan galii guddoo amatatti ta nuu galchitu abbaan kiyya ooyruu qabaa jee. Wa kaana abii yaquumu aleyha abbaan kiyya taligaa ooyruudha isumaa dhaabbataan. Wa yajni ni oomisha abboon galii dachii teenya irraa argamtu gosa adda addaa waan isiin oomisha kennitu hundaa'u aabboon ufumaa oomisheet ufumaan dachii teenyaan dhaabbataa. An silaa akka dubratti ifirraa mana na dhoorkeewuu jee duuba. Wa fi zaati marraa gaaf tokko waan ajaa'ibaa shagalahu an dhihaabi ila alqarya shaagiluun heewasni tokko Ganda dhaquu aabboo dhoorkee jee heewasni tokkotti argamee. Maal jee duuba aabboon faqaala yaa bunayya yaa ilma kiyya. Guyyaan duraan manaa gabba'uu harkadhe kanaa jaa bara gokaan manaa hidhaniimi. Nasiibuma gaaf tokko rakkatee gandattuu deebi'uu hin dandeenye. Faqaala naan jee jee bar yaa ilma kiyya inni qad shughiltu heewasabeetin jira. Ani deey'ati ooyruu teenya tanarraa bimaa taraa hunoo dubbii ati gartu kanaan qabameetin ooyruu heewasame. Fazhab ilayha mee ati arra ooyruu dhaqi. Watawalla al-yawma mee ati arra taligaa ooyruu san nurraa qabi. Waa'ee ooyruu san narraa qabi naan jee abboon duuba. Asitti yeroo horkadhe jedhan maani fakharajtu gammadeetuman qeensa fi cabsa manumaa gabba'uu horkateemi manaa gabba'e jee duuba. Aqsidu day'atan amma gaa haqiiqatti ooyrumatiin deemaa jee namni mana taa'u sagantaas hin kaa'anne amma dura beekte hatattama bobba'e yoo jedhan gaduma baata malee waan biroo bakka dhaquu qabus hin qabu laakiin ooyrumatiin deemaa numan bahee jee. Wafiimaa ana fi ba'di xariiq osootuman karaa ooyruu teenyaa garii deemaa jiru marartu bi kaniisa mataskaana tokko irra dhufee jee duuba. Min kanaa'isi nasaara irraa ka ta'e. Fasami'tu aswaatahum sawtii mataskaana keessaa lallabtu akkan dhaga'ee jedhe. Duraan ganda keessa deemu bara homaa information qabu naannawa kana ijaarsi mana hayyisaami. Naannoo amma ooyiruma karaa osuman deemuun mataskaana keessaa sawtii dhaga'ee jedhe. Ni salaata jira jandi. Falafata zaalika intibaa dubbiin kun tuni sawtiin dhageetuun dammaqa kiyya ilaalcha kiyya mana deebi'utti jee ikhtiyaaru malee maali sawtiin tun. Abadan itti gorii laaluun qaba manni kun mana maali bakka ibaadaati dhiiroo. Jee. Qalbiin tiyya gamas na butamtee. Falam akun aarifu shay'an min amri nasaara. Waa'ee nasaara irraa isumaa takka hin beeku jee. Silaa bataskaanni biyya san keessa numa jiraami hin deddeemu jaarsi waan mana dhoorkuu jecha waan naannoo ta'ee jiru information tokko takka irraa hin qabu jee. Ow amri ghayrihim namoota amantii biroollee ta naannawa keenya jirtu ibaadaa biroo amantii biroo ta jirtullee humaa irraa hin beeku waa'ee ibiddaa kana malee wajiijuma kana shiduu malee naannoo teenya waan jiru humaa quban qabu jee. Min ashaabil adyaani warreen amantiidhaa kan naannawa keenya jiru. Maaliif? Lixuuli maa hajabanii abii waan abboon na hayyiseef aninnaasi namarraa fi beeytinaa mana keetti zamana dheeraa waan abbaan na hayyiseef jecha naannoo teenya humaan beeku wanni kun haaraa wanarraa taate jedhuba. Jaarsi lubbuu kun mucaa mana dhorkaa bar mucaan hawwii qabaa beete ammaa uduruu seenuu deema bar. Yoggaa kana falammaa sami'tu aswaatahum hogguman sagalee dhaga'een dakhaltu alayhim seene jedhuba. Li'anzura maa yasna'uuna mee maal dalagan niin laala jeetuman seenee jee duuba. Falammaa ta'ammaltuhum yoggaan dubbii isaanii qaceelloo gallaale ummanni ummatuma ganda isaaniitii bar gosuma isaanii biyyuma isaaniitii ni beeka waan haasawanis. Yogguman dubbii isaanii gallaale a'jabanii salaatuhum salaanni isaanii kun natti bareedee jee. Waragibtu fi diinihim nin kajeelee amantii isaanii tanaa jee. Waqultu wallaahi haadaa khayruun kanaatu irra caala wallaahi min alladhii nahnu alayhi wajija nuti shinnu sanirra kanaatu irra wayyaadha jeje kaa'ee yoo ibaadaa taate tanumaa irra wayyaa ibidda shidaa oolurra je'eetiin amma gaa haqa barbaada bar eega guyyaa manaa bahee bar amata meeqatti arge bar waan akka nama rifichiisa kan garree bar akka Salmaan ta'e dhagaa mixiitii fi kajawwee hunda garagalcheetuma amantii dhufe bar inni barbaada. Wallaahi keenya sanirra kana wayyaa jee duuba. Wallaahi maa taraktuhum biraan deemne hattaa garabati shamsu aduun achuma na seente jee waan ooyiruu waan qabu jee duuba. Abbaan ooyiruu ergee mi'a waan ooyiruutiin sii qabaa jee baala biroo keessa kutee. Walam azab ilaa deey'ati abi ooyiruu abbaa kiyyaan dhayne. Summa inni saaltuhum nin gaafadhe. Eyna aslu haadha diin. Diin keessan kana burqaan isaa biyya tamirraayi jeen jedhu. Akkuma guyyaa ibaadaa jarri afarsaa oole dhaggeeffataa ooleemi. Tokkuma achi godheetiin aboo diin keessan kun amantiin tun asliin siidha biyya tamirraayi jennaan qaaluu fi bilaadi shaam naan jaan jedhuba. Biyya shaam kunoo karaa Suuriyaa kanarra nuu dhufee jedhan. Walammaa akbara leeylu Cudtu ilaa beeytinaa amma halkan hoggaa go'a ofirraa hin galee jarri ibaadaa fixeemi namni inni maskaa ta'a namni galaami ofirraa hin bahee deeme jedhu ba. Fatalaqqaanii abi aabboon na afaan bahe na simatee ooyiruu na gaafate. Aboo ooyiruun akkam oolte nagaa? Faqultu yaa abati yaa abbo ani waan ooyiruu waan qabu har'a hin kijibus bar nama gaarii fixraa bareedduudha bar ijoollee abbaa shawwadu sunis himi duwwaa. Namni bara abbaa shawwaduu eegallaan asumatti alamaa fashalaati beeku. Bakka achirraa badiinsi namaa dhufa bar badiinsi guyyaa tokkoon akka faalajii samii namaan bu'u bar. Jalumaa ol dhufa namni wajji duuba. Badaa dhufee badaa dhufee asheettiif malee guyyuma tokko ta bilchaatte lafaan guurratan bara badii. Magarsatee hagaay gootee ka'aba gootee ka san booda firii fi ergatta bar. Kanama biraame. Guyyaa tokko akka bakka akka samii buuti jettee wayyeeyda manaamame kun. Amma yaa abbo har'a waan ooyruu waan qabu marartu bi unaasin orma tokko dhufeeti yusalluuna ka salaatan fi kaniisatin lahum mataskaana keessa jiranii. Fa'ajabanii maa ra'aytu wanni arge sun na gammachiise min diinihim wamaa ziltu cindahum isaan bira taa'u irraan deemu lubbuma tiyyaa'u irraanfadhee hattaa garabati shamsu jedha aduun achuma na seente abbo hattaa akka ooyruu hin dhayne jee duuba. Fazucira abi abboon ni rifate jee duuba jaarsi duraanuu kana mana tanaa mana ayyisaame. Way wa an kasaaree jaarsi ni rifate bo mimmaa sana'atu dubbii diinarraa. Waqaala ey bunayya yaa mucaa kiyya laysa fi zaalika diini khayrun amantii san keessa homaa khayriin hin jirtu abbaa kiyya ati xiqqaadha ilma xiqqaadha hin sobaminiin homaa keessa hin jirani diinuka wa diinu aabaa'ika khayrun minhu amantuma teeta abbaa kan keetiitii fi teeta ibidda shidan tanaatu irra caalaa abbaa waan akkanaa ofirraa haqi ilma kiyyaati ilma xiqqaa jee aabboon na cufee jee duuba. Jaarsi gaa ibidda kana gabbarurra guddate namuu diin kana gaa kamarra jiruun jabaa jabeeyte haqiiqaa nama rabbiin garsiise malee kullu hizbin bimaa ladayhim farihuun waan jaantu jira duuba. Qultu mucaan arra dhaggeeffataa ooleemi kalla abbo miti jee bar miti. Wallaahi inna diinahum la khayrun min diinina keenya kan dalaynu kanarra abbo ka isaaniitu jaala jee nu argee jee har'a. Walaa wajjii shiriin hin jirtu qoraan guuriin hin jirtu eega asittuu bar amma garaagarummaan ijoolleen bar aqliin ijoollee hanganuma laalti bar. Keessachi anu osoo hin ta'in ibidda shidanii huurku fi oowwii murrumsi godhuun yoo jirti waa qara'umaa fi kuun dhaggeeffatumaa fi yoo lulluutanis lullootuu malee hamashanni hamashadhaadha. Kun immoo. Wajiijummaan shidanii fi akka hin dhaabne halkanii guyyaa dhaabbatanii eeguun walittuu taa'amni mucaan amma hangaruu mazzana beeytee ta'an achi aantu achichi deema. Lakki lakki abbo kalla kalla miti abbo ka isaanii keenyarra caalaa jedhuba. Abbaan kiyya akkanuma lalaalee fakhaafa abi mimmaa aqulu dubbiin an jetun abboo sodaachiftee wa khashiya an artadda an diini karaa kiyya kana gadin dhiisaa abboon na sodaatee wa habasanii bilbee durmaan na hidhee mi amma daranuma manan na hidhe haadaan jedhuba. Wa wada'a qeydan fi rijli hasbii yoo birbirata miila na dhawe jedhuba maraataa firri hidhee caphaa ogeessii hidhee jaan jee abbaa. Odoon maraanin hidha jee hasbii miilan na dhawee jee amma khalaas odoo fayyaa qabuu maraate mucaa maraataa godhe hidhe jaarsi. وفي ذات مرة قاف tokko شغله عن الذهاب إلى القرية ها؟ إيه. ولما أتيحت لي الفرصة يقوم يرور كده ويا تقول هدا خيتاو بعثت إلى النصارى نصارى سن وجي والبراني معاملة دانيمي نمت يرقد جدوبا أما بروان تاون قبو إني بر خروب مدير انت مدى خيتنا كان ملي تاون قبو برم خروبه بربادو جربا نصارى سن إرقديتي مال جين إذا قدم عليكم ركب يريد الذهاب إلى بلاد الشام نما بي شام الديمو يو إسنت لفي ها فعالموني نبي سيسا بكدين كوني رابور كده كوني وابيدي برينا ما ستيز كبچون فرو بك أصلي سادا كفر دوا يو بي شام الرا نمني ديمو خيسما إسنت لفته هنو مجرى بيته نبي سيسا جي اتدامته يرور كده ميلا من نمت يرغته متا دوا فما هو إلا قليل واتكم دابني حتى قدم عليهم ركب جمعني تقرأ فمتجه إلى الشام خبر الشام ديما فأخبروني به جرنا في مدوبة فاحتلت على قيدي هداتي جتنا ملت دويت من توفتاتي باسي حتى حللته في الراهيخ جدو وكم هيخته وخرجت معهم جرس وجن بمتخفيا لخته حتى بلغنا بلاد الشام بيا شام ندوان جدو وشيفورن جوا بافدا جارسار كاما خلاص الرب دغا قيام وي ولد دي ملي دبي الدفلات دوا فقيامة جارسي بالدشدا نمني بالداسي شدي شتي سجل عفا مي يسوي ولد فنجدي دي فلما نزلنا فيها يوغما شام جاني كهونو بيا جيني ابا كهونو بيا ديمتو كوفني جاني بيا قبني قلت من افضل رجل من اهل هذا الدين نيواي امنتي تنا خيسا نمني جبان امنتي نصارى خات بيتنا خيسا اي نيتين غافد جماس اني لافتو فين مبر namni jabaan abalu jedhan diinitti biyya tana keessaa eenyu jennaan qaalu al asquf asqufa tokko qeesii jechuu barmaatu raa'il kaniisa ha kaniisaa takka tajaajiluti kana hunu abaluu abaluu jedhama jedhanii naa himan jedhuuba faji'tu ittin dhufe jedhan makara faqultu nin jeeni inni qad raghibtu fi nasraaniyya amantii tanan jaaladhe wa ahbabtu an alzamaka sin maxxanee jiraachuudhan fedhe wa akhdimaka تخدموا في الدماء وأتعلم منك أمانتي تنك جلو سر برچو فدا وأصلي معك سي وجه صلاة جن يمنا غوتا جدوا أمانتو مثلا برچو فداني أكا غبرات تخدم فقال ادخل سيني نمني أمانتي لا غزي هندو غران سارا قومي سيني أمانتي دفتيمي سيني جي دبا فدخلت عنده أما قال سن بخ نصراني يوم سر ورجلتي بريدو سما قال بريدو لدوا أما برن سيني وجعلت أخدمه خادمه سيني وفي في الرخايمي ها بقى خدمة وفي في الرخاي إني مو دين وبرو في دامي خدمة سيني جيبه ثم ما لبست واتكم أن أبدي أن عرفت أن الرجل رجل سوء نمتجخون نما حماته بيخ جدوا نمتجخون أبوتي أمن تيجي أميتهم نمني على أولياء عملي نمتجي نما حماته ولتدك بجدوا خطير بر سلمان كنا مجالس نباهم مالف جنان فقد كان يأمر أتباعه بالصدقة غندا صدقة صدقة جئتي مالك غوري ويراقبهم بثواب صدقة همي مالك ولي قبه فإذا أعطوه غخننيف شيئا لينفق في سبيل الله خن قرار بخير جني واتخنن اكتنزه في ولقاته جدويني مالك صدقة خغور خنا توكن كن في ولقاته جدوا إذا إني خادمامي ammas nama baraarii tokko khalaasii fide namni firaan eegu alaa dhufi firaan eegu ijoollee gandaa yoo ta'e firaan eegaa fide haa namni firaan eegu duuba itti dhaqqabe yaa namtichi maallaqa sadaqaa nyaatu waa namaa miti jeetiin duuba nama hoo nama akkam rabbi nama jee jibbe jee duuba. ولم يعطي الفقراء وهذا فقيرة كنو مسكينة كنو شيئا حتى جمع 7 قلال قوى. Torba wali qabe jee okkotee torba mina zahabi zahaba okkotee torba wali qabe jee duuba oduma bira jiru oduma isa kaaddamu. Abaa kunis waan an baasu kuni. Namni kennadhaa camsi khiyaanaan tun amma dirree teessii mitu wayi waan kitaabatti ilaaluu barbaachisa jee. Waan dirree taa'u nama waan sadaqaatti kennan ofii okkotee guuratu. Khalaas wanni eegan maaltu hafe? Akarbatti namticha kana faabqattuhu bughd abooniin jibbee milaal arguman jibbe jedhu ba. Limaa ra'aytu dubbiin isarraa argisanii jecha. Summa maa labisa ammaa ta'u waa xiqquma dhaabbanne rabbiin ajalatti fidee qoomamee jedhu ba. Du'eefoo. فاجتمعت النصارى لدفنه أولف والجيش نصاران فقلت لهم إن صاحبكم كان رجل سوء namticha keessan kun nama badaadhaan jeen jedhu. Jaarsi amma isin awwaaluu yaatan kan nama kana badaa takka argadan jeen jedhu. Haay. Ya'murukum bisadaqa sadaqat isin ajajeet ويرغبكم فيها ثواب isinitti hime فإذا جئتموه بها يقا bira fiddan اكتنزها في والقاتا jeen duuba. ولم يعطي المساكين منها شيئا قالوا من أين عرفت ذلك؟ إيسا بيت دخل دندي هاي دبين شيخة قوي تبا إيسا في الدي دبي كان إيسا بيت قلت أنا أدلكم على كنزي إذن كجيش بولا جين دوبا بولا كوتي أخوني هما أبرقا أكا وجرا بولا كوتي دري سنگل سا كوتي توربا بكتي كبرم قصن دوين إذن قرسي سانجن قالوا نعم فيدي نقرسيس دلنا عليه فأريتهم موضعه نو أسكت عن من جين دوبا فاستخرجوا منه 7 قلال أوكوتي تربة مملوءة ذهبا وفضة ذهب في جدو أوكوتي تربة فلما رأوها يقوم أوكوتي تربة لك وان قالوا جان والله لا ندفنه جان دوبا حركم خنيه أول جان قال دوبا أعوذ بالله دوبا جان كان ديبو وما الأول لخن ورجموه بالحجاب نمتك دوية دقان جفقان جدوبا دوا دقان جفقاني gandi firraa dhiisanii ani gaamma silaa naman barbaadeema summa innahu lam yamdi ghayru qaliilin waa xiqquma dhaabbanne hattaa nasabu rajulan akhar tokko bakka isaa filan jee amma inni achuma jira beeyte kaadimaa hotee gandarraa hin deemne tokko filani falazimtu anis khidmaa kanumatti jirjire jee ammas gaa kaadimaa eessa deem sun jee kanatti jirjire jee amma famaa ra'aytu rajulan azhada minhu fi dunya alla namni kun addumaa addaa jee kanammoo takkaa nama duniyaa dantaan qabne akka namticha kanaan garree jee amma filan kana duuba دنيا حشر مشي فتول لالو جدوا ولا أرغب منه في الآخرة تكان مكان آخرة فدو ولا أدأب منه على الإبادة تكان مكان إبادة قد ليلا ونهارا وتكان غري أبو أما قاف أحببت خانين جالت جدوا ولا درانو أهوالا مني أبو خنا ملارك دجي حبا جما جالا لقدون جالته وأقمت معه زمانا واتكو وجتيني فلما حضرته الوفاة برقانا ما أدلتا يجهزه راجما وقم أولته مدينة دوبا تكان مكان أمانا قب ويولي بولي بيخا خبيرتاي أولته بقى دوبا أما دوتي يوقات دفتين قلت له جين جدوبا يا فلان يا أبلو إلى من توصي به أين ندامتا جين جدوبا من أجل ربي ستفو ديما إن وني برو سيأكبتو أين ندامتا ومع من تنصحوني أين وجهك جرادو تلتونا يا أدى أنا أكون بيهنتنا خيسا أين وجه جرادو فقال أي بني المخية لا أعلم أحدا نما تقول لي أن بيخو على ما كنت عليه وإن أما الرجل خنر نمجر إلا رجلا بير موسل نم تكجو خبيا موسل جرو أما غير دي بسودي ما كنا ها مدينة قديمة على نهر دجلة بالعراق جي أتشغل جودي أما إيراني دو فهمي درارو شامة جي رقيبي نما تقول موسل جراجي نما جبان أن خنين بيخو تياف جلال ها هو فلان أبلو جاما لم يحرف دين تقول لي خنجرجيرين كاكا ربي برادو في أكا إيسا برادو في قبتي جرو ولم يبدل فالحق به ديمي سبردكي يجدوا يرغا في تلمخ يجي نمن أما دچرا اتسدامو دندو نما حقاتي جي أبلو بلو نما جان قبيا موسل جرو أكي ديمي ديبو فلما مات صاحبي يقمدو وسيان غانا دامه أني أولت ما دوكي دودي لحقت بالرجل في الموسل موسل كتلي جدوا تكا إذا لقى في سلمان كربات ها فلما قدمت عليه يقوم بلد فين قصصت عليه خبر أجد يتيمي أن مكان مكانات ديبوديني بيا نبات جني ديبوديني بياتي نبات ألو تبيا كرات عمري جول مثلا ربي دين من مراكي بيا بيه ها أكنا كان بيا بلو دكي أبلو بلو نمتجي أن سيخنا نادامي أكاي سبرة دفه إنجنيري. Taa'e abbaa ofirraa kun namtichi. Waqultu lahu inna fulaanan awsaani cinda mawtihi, namni abalu jedhamu hogga du'aa deemu sii kana naa dhaamee, duuba ati nama wa akhbaranii annaka mustamsikun, amantii harkatti harka qabattee jirta jechuu naa himee, bimaa kaana alayhi min alhaqi, haqni harka kan kee jira naan jee akka isin dhufe. Faqaala aqim cindii, mucaa akkanaa kana hogga garte namni rifataa bar abba taa'i naan jee jedhuuba. Faaqamtu cindahu, numaan bira taa'e. Fawajadtuhu alaa khayri haalin, duuba kunis namuma gaarii ta'uun arge jee duuba. Summa innahu lam yalbas, waa xiqquma dhaabbanne, maata, kunis du'e jee duuba. Awwaalee deema, awwaalee deema duuba. Falammaa hadaratu wafaatu, yogguma duutitti dhufte, qultu lahu, nin jeen, yaa fulaanu, yaa abalu, laqad jaa'aka min amrillaahi maa tara, hunu wanni ati gartu amrii rabbii si dhufte, amrii rabbii si mudatte. Wa anta ta'lamu min amrii, waa'ee kiyya gaani beeyta, silaa waan hin si himun qabu, nama dheebuun amantii biyya olii gad ooftu. Fa ilaa man tuusii bi, eenyuma na dhaamtaa jeen duba. Yaa miskiin, waman ta'murinii bil, eenyu bira akkan dhaqu na ajajjaa? Faqaala ey bunayya, yaa ilma kiyya jee kunis jaarsi, wallaahi maa a'lamu, ani waan beeku, anna rajulan, namni tokkolleen, wallaahi maa a'lamu anna rajulan alaa mithli maa kunna alayhi, waan akka amma haqaan qabadhee irra jiruu kanarra namni jiru ni jira jechuu an waan beeku, illaa rajulan, nama tokko, binasiibiin, biyya nasiibiin kajaan, طريق القوافل من الموصل إلى الشام وتبعد عن الموصل 6 أميال. دوبا karuma Muusil kanarraa kan eeguu Shaamit deeman jidduu sana jira jee nasiibiin bakki jedhan. Wahuwa fulaan jedhanii fal'aqbi, isa bira dhaqii jee. Amma namni gaafa san namni haqiiqatti nasaraa harkaa qabu tokko, nasraaniyyummaa haqiiqaa qabu qubaan lakkaa'u feetee yeroo sana amma. Isa bira dhaqii naan jee duuba wal beeka namni kun duuba. Falammaa ghuyyiba arrajulu fi lahdi, yogguu namtichi lahdii keessa kaa'ame. Lahiqtu bisaahibi nasiibin, am nasiibin akkute jee duuba. Awwaaletuma dhukkee dhigatee kaffaarallee nyaatuuf. Qara. يا ربي، وأخبرته، خبري التنمي، وما أمرني به صاحبي، وان صاحبني خينا جد التنمي، أنما كانت الإيبو أمنتي بيا نباسي إيغن بيا بيتا كارن قلفني أكيد أبلو أوليت براديمي أكيد أبلو تنكتي أما خرابو دا أبلو قلو سنك جيلتي جين. فقال لي أقم عندنا، نبي تاي جيجي وخنس تاي أباخي لما خي تاي جيبر. فأقمت عنده، بلا تاي وخنس. فوجدت أما خادم ما بيه نحن هنديني وإذ رسول ما رنتازي خطابة قرآن مسلم ربي جري قونقو تنكني بر خادم بر خادمي أكا قبرت بر. فأقمت عنده فوجدته ألا كان ما كان عليه صاحباه. دوبا نمتكي نبرين انتاي نمتكي خنيس دوبا أكما صاحبان سا إرجل سيرجل نوم خيري تجي. دوبا صاحبان سا لمان دبرسان کرتے akkasuma irra jira je. فوالله ما لبث أن نزل به الموت، waa xiqquma dhaabbanee duuti dhufte jira. Anu fillee balaan na barbaadde namtichi tokko duba. فلما حضرته الوفاة، yogguma duuti dhufte kanas، قلت له لقد عرفت من أمري يا شيخ، أمري تيني بيت waa'ee kiyya waan irra deemuun qabu duraan guyyaa dura dhufe si hime, nama dheebuun amantii olii ganna ooftu. فإلى من توصي بي، eenyuma na dhaamta jeenye duba. Kunoo ajalli rabbii si dhufe جنان. فقال أي بني، يا المخي، والله إني ما أعلم أحدا بقي على أمرنا. يا المخي، والله أني وان بيخو وجي waan nuti irra jirru kanarra namni jiru duniyaa irratti hafe jechuu waan beeku, illaa rajulan bi'ammuuriyya, nama tokko ka ammuuriyyaa jiru, amma naannoo sanitti erge kunis ka jiru qofa, fulaan jedhaniini deemisi bira dhaqe jee duuba. Falahiqtu bi, ittiin dhaqe, oduu tiyyattiin odeesse, nama akkanaati dheebu amantii biyyaa na baase oduutti odeesse. Faqaala aqim indi, taa'if irraa baay'ee bira jee kunis. Faaqamtu cinda rajulin, wallahi namticha kana bira hin taa'e, alaa kaana alaa hadyi ashaabii, akkaataan isaa akkaatuma saahibban isaa ka duraan dabresaniiti, nama nagayaati jedhuba, namuma diin garte, nama rabbii kana jedhuba. Waqad iktasabtu, inuma amma isa kana biratti nin carraaqadhee huje, horii tokko bitadhee, re'een akkasi bitadhee, waa inumaa carraaqadhee huje kana biratti. Amma sissiqee baree bar amma inumaa kana bira yoggaa jiru horii tokkoo fi kana waa re'eelee takka nin bibbitadhe, abbaa qabeenya, abbaa horootiin ta'ee jedhuba, inumaa amma nama gaarii jedhuba. Summa maa labisa waa xiqquma dhaabbanne nazala bihi maa nazala bi asaabi wanni jara isaa jara dura bu'e isatti buute jedhuwa. Kanaas ajalli rabbi itti dhufe. Warruma ajalli dhihaate bira dhufa inni gizuma dhufuu. Mokoraadha. Balaan na barbaaddiisani. Falamma hadaratu wafaatu qultu lahu amma gaaduutti hoggatu inni wasiyyuma irraa fuudha. Innaka ta'alamu min amri waa'ee kiyya ni beeyta wanni irra deebi'u hin jiru. Fa'ilaa man tuusi bi eenyuma na dhaamtaan jeene. Wamaa ta'amuruni an afa'ala maalin dalaguu qaba jedhe amma egaa ati duute an duraanis dalagaan tiyya diinuma ibaada amma ati noo du'uuf deemta ani maalin dalaga eenyutti ija qabadha mee nama wayya jette. Dachii gubbaa ni jira jee kona qabatee harkatti maratee namni jiru duniyaa gubbaa. Dachii gubbaa ni jira je'ee hin yaadu. Mustamsikan bimaa kunnaa alayhi haqiiqaa amma nuti qabannee irra jiru kana qabatee harkatti maratee namni jiru duniyaa gubbaa ni jira abaluu bira dhaqi kanin siin jiru mucaa kiyya hin qabu jee kun boo. Oohoho. Dubbii jabdu baatun amma. Walaakinnahu immoo qad azalla dhihaatee jira. Zamaanun zamanni yakhruju fiihi bi ardil arab jee amma kun. Biyya arabaa amma gaatti ba'uu deemaa eegi. Namni hulaa dadhabe boodarrumaa banan jedhan duuba. Biyya Arabaa keessaan nabiyyiin tokko ergamuuf dhihaata. Bidiini Ibraahima amantii Ibraahim haarayoomsuuf dhufa. Aslii amantii Ibraahim qabatee nabiyyiin tokko biyya Arabaa keessan baya. Summa yuhaajiru min ardihi biyyatti dhalate sanirraa godaana gara biyya takka ta timira oomishtu beeyna harrateyni jedhuba. Kitaaba irraa beeka beeytee Santu zamanni isaa dhihaatee jira. Walahu alaamaatun laa takfa alaamaadha qaba hasxaa qaba nama namarra dhokatuu miti. Fahuwa ya'kulu hadiyya kennaa namni kenneef ni nyaata. Walaa ya'kulu sadaqa sadaqaan nyaatu. Wa beeyna katifeehi ceekuusaa lamaan jidduu khaatamu nubuwwa subuda nabiyyummaan isarratti booda waan akkanaa gartee takkanaa qaamii nabii qaba sun waraquma subudaa godhan gartee. Akkanaa qaama isaa gubbaa jira nama dhokataami. Fa in istata'ta yoo dandeeyse an talhaqa bitilka albilaadi biyya san galuu yoo dandayat faf'al itti fufi jee duuba. Ammarraa xiqqoo hafe achi eeggata irra kuffisaa dhiichisi jeen jee beeyte. Achi dhaqii eeggadhuu irra dhufaa jeeni bar. Irra kuffisaa dhiichisi ni beeyta maanasi dardarrii biyya biyya ogoo waliin beeytu jabaa kennatee qabsoo wal qaban. Kan namni isaa kuffifate ni dhiichisa. Kanuma kanaafi. Akkanuma godhaame kan namni isaa kuffise. Akka ijoolleen waancaa kubbaa yoggaa moote dhiichiftii mi warri moo'e. Amma nama lama jajjabaa waliif fidanii wal qabanii wal kuffisuu dadhaban duuba. As oofan, achi oofan. Aboo irra kuffisaa dhiichisi jejee usiitu. Egaa kuffisiisi dideemi irra kuffisaa dhiichisetti darbi jajjabirraa dubbiin turte. Akkasii bara amma irra sii dhufaa baay'ee. Dhaqiichi eeggadhu hin jenneere. Summa waafaahul ajalu du'e hangaan haadhaameetuma lubbuun irraa baate jedhe. Famakastu ba'adahu amma gaarra horii sini qabaafi horiin deemuun namatti hin dhiisu bar. Dhiyoo tana yoggaa kana awwaale dhukee dhawee hunaafi har'a ammoo akkasii duba. Amma waa xiqqoo ammuuriyyaa saniin bubbulee jee duba. Zamanan ilaa ammarra biha nafaruun garri deemus hin jiruu mire. Akka itti biyya Arabaa deemuu mala dhawata amma kalaas akkama fiigee fiiguun hin taatu. Hirraagaa Ummani tokko dhufan jeboo min tujjaaril arab naggaadeen arabaa biyya dhufte jeboo biyya san. Arabni shaamit deebi'aa oola guyyuu shaamiraa naggada. Naggaadeen arabaa min qabiilati kalbi jedhaniin duuba. Gosa kalbi jedhamtu gosa arabaa. Eh? Dhufanii faqultu lahum nin jeen jedhuba. In hamaltumuunii ma'akum ila ardil arab yoo uf wajjin biyya arabaa na geestan akka nama asiin nama gaxoofu duuba waa akka waan tokko karaa waa kafalanii nama jabuutii nama geessu. Yoo uf wajjin na ooftan a'taytukum baqaraatii haazi horii kiyya kanaaf re'ee nanallee fudhaa jeen jedhuba. Biyyuma arabaatiin nagayaa jedhuba. Faqaalu na'am nahmiluk marhaba si geessina abba horii argatee moo namni naggaadee wanni makkaa kaatee as dhuftee tirfii barbaadaami horii argateemi marhaba abba si geessina abshir ilmoo teenyaami wajaan duba ganda bala immoo yeroo hin beeku araba bada araba akka dhugaa se'in karatti immoo akka malee godhu ta'an duba. Bar namni xiqqaatullee haa amantii qabu gaarii bar namni waaqeffataa kun khatiiri bar. Alee nasaaraan reefu sun laalamma gurbaa humaan goone bar. Nagumaan kee deemaa dhufe bakkuma waa barbaadu dhabe malee humaan taane duuba. Hayaa si geessina jedhaniituma jee. Fa'axeeytuum iyyaa horii harkaan hin ga'e jee duuba. Wahamaluunii maahum na fuudhanii. Hattaa izaa balagnaa waadii alquraa waadii alquraa yoggaa jedhan bakka jedhan keenye. Madiinaa fi Shaam jidduu jedhan karaa Madiinaa dhiyaata amma gandi kun. Madiina dhiyoo waadil quraa jedhanii Madiina dhiyaata. Shaam irraa yoggaa Madiina deeman karaa kanarraa bayan. Yoggaa Madiina irraa Shaamii deemanis, Madiina irraa karaa Shaam deemanis karaa kanarraa bayan. Laga Waadil Quraa jedhanii ganda beekamaadha. Nakhli qaba, nabiin gaaf tokko dhufee laga Waadil Quraa dhufee jasaa baasa hojii deemu. Yoggaa Waadil Quraa geenye, ghadaruu bi ahdina diiganii, wabaacuuni na gurguran je, garra fudhanii duuba. Laala waan hambisanii duuba, namni akkana nama dalagaa duuba, jarri sun bar waan tolchine bar, jarri sun bar. Gabra keenya jedhaniituma wilii falmachuu isa ta'a. Gabraa miti bu'aan akka walitti dhufne jechuun wayii jira, zamani zaman namni gurguramu. Ni tumamaa, ni hidhamaa uumi. Irraa cal namticha tokko kan Yahudan na gurgura, waa hamtuudha mi garuma gaarii deemu jira beekama, inni karaa isaa jijjiiramnee beeka. Namtichi ka bite kun warra Yahudaa Lawaadil Quraa kana jira. Namticha kana na gurguran duuba, khalaas, gabrummaa durii misa daranii gurgurame jee amma duuba. Faltahaqtu bi khidmati, khidmatin seene jega amma. Ala harreen baa feete qe'ee musaafiraa dhufte keeyyasan. Amma gaa khidmatin seene, kareefu sun inni wayyaa mana ibaadatii beeyte kun amma ni bitame, khalaas. Summa maa labisa, waa xiqquma dhaabbanne. An zaarahu ibnu ammi llahi, ilmi adeera isaa tokko gurbaa kana ziyaare, Yahudicha kana. Kan bakka isa keessa Yahudicha isa bite kana. Ilmi adeera isaa tokko Banii Qureyzaa jedhanii Madiinaa ka dhufe. Inni duraanuu gama deemu jiraami. Amma bilaashin noolii malee galuu ta'a beek. Dhufee bara amma. Ati lifaatiin ilaalin. Dubbii barbaadaniif bakka barbaaduuf ga'uuf deema duuba amma inni. Isumaa as jiru ilmi adeera isaa namticha na bitate kana. Ilmi adeera isaa tokko Banii Qureyzaadha. Madiinarraa dhufe bar ziyaaraa isa dubbisuuf. Fashtaraanii minhu, aboo ati kanarra jirtaa guyyuun hirkata, naa gurguri abboleessoo jeetuma irraa na bite jedhuuba. Namticha kanarraa kama inni hin fedhin kun irraa na bite je. Wa naqalanii ma'ahu ilaa Yasriba, kun ufumaa Madiinaa na fide jennu olii malee galee amma. Dachii namtichi hijiraatti bahu ta timira oomishtu bakka jiran san dhufe amma duuba. Yaa subhaanallah, yaa waan Salmaan kun ta'e. Amma yoggaa biyya sana fide, fara'eeytu nakhla, timiran arge je amma duuba. Biyyi timishni akka gaariitti timirri oomishamu naannoo san gaafa san tanumaa jira duuba. Timira namtichi naa hime ni arge, namtichi kiyya ka biyya Amuuriyyaa sun wasiyyaa naa dhaabe, timira nin arge. Wa araftu almadiina, biyya Madiinaa nin beeke. Bil wasfi alladhii na'atahaa bi, fakkii qaallichi sun naa godhe sani irraa argeetin beeke je. Faaqamtu bihaa ma'ahu, useetumaan taa'e jedhu waan kiduma tiyyatti fufe jedhu. وكان النبي صلى الله عليه وسلم نبي لا يرم تناو يدعو قومه في مكة، مكة دعوة حفر سجرة جدوبا، بيا مكة دعوة حفر سجرة. لكنني لم أسمع له بذكر، أني واذا كان مكنا وكان مكة جرا information tokko qabaachuu dandeenya. Maaliif? لانشغالي، niin heewasan، بما يوجبه علي الرق، waan gabrummaan nama rakeessu ni beeytanii mije, gabrummaa waan ooyiruun na heewasteef nama waji wantu waa takka bayee galee bakka fi bobba'ee ooyiruu waa takka hayaata namni gabra garra eenyutti haasawu ammas kana gabrummaa waan na gooteef jecha oduu takka eda an hafuuran qabu malee je. Yerumaan amma as jiru tanaa weda nabiin Makka da'awaa isaa hafarsu jira jee duuba. Waa xiqquma dhaabbanne, haajara Rasuulu sallallahu alaihi wasallam, nabiin hijiraa ba'e jee duuba, ilaa Yasriba, gama Madiinaadha. Fawallaahi, yaa obboleeyso, Rabbitiin kakadhaa, guyyaa san faa jee, inni lafii ra'asi nakhla, timira tokko fiinxa gubbaan jira jee duuba. Timira dheeraa kana qoreetiin fiincii waa guura. A'malu fiiha ba'da al-amal, garii dalagaatiin achi wal qixxeessu jira. Wa sayyidii jaalisun taxta, gooftaan kiyya immoo timiruma kana jala taa'u jira jee duuba. Ani fiinxa gubbaa waa wal qixxeessa jee duuba. Idh aqbala alayhi ibnu ammin lahu, ilmi adeera isaa tokko itti dhufe jaarsa kana jee duuba. Wa qaala lahu jee bara. Qaatala Allahu Banii Qeyla, Owsi fi Khazraja kana akkas jedhaniin, Banii Qeyla Rabbi balaa isaanitti haa buusu jee duuba. Wallaahi innahum al'aana, isaan arraan tana, lamujtamicuuna, wal ga'anii jiran, Qubaa'atti, alaa rajulin qadima alayhim alyawma, nama tokko kaa Makkaa isaanin bira dhufe, yazu'mu annahu nabiyyun, ka nabiyyuu fi hinjuu tokkochitti simachu jiranii, balaa Rabbi isaanitti haa buusu jee ka dhufe kun duuba. Banii Qeylaan je, Owsi fi Khazraj baanee namtichi tokko ka annabiyyii jiru ka Makka irraa dhufe san simachuu jiranii, bara irra Qubaa wal ga'aniiti achi jiranii, bar Rabbi isaan haa dhabamsiisu je'e bar namtichi kun. Yaa obboleeyso, famaa in samictu maqaalatahu, jechuma isaa gurrarra na bahe, hattaa massanii, wanni akka laydaa takka na qabde je, qaqaqaqaqaqaqa jee mukarraa duuba. Waan ni wallaale jee, fayyaa fi maraatuu duuba. Yaa subhaanallah. Akka laydaa ta'eetiin waxxarabtu, holladhee, hattaa khashiitu an asquxa, timira irraa kufuu sodaadhe jee, sayyida kiyya irra duuba, gooftaa achirra taa'u sanirra. Wabaadartu ila nuzuul, daddafeetuma qaqqabadhee timirarraa bu'e. Waja'altu aqu wayin ufillee quba qabaa jee namtichaan nin jeen jee duuba. Maazaa taquul a'id, mee maal jette, maal jette, maal jette, adeero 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 jee jeba. Mee waay maal jette, deebi deebi, namticha kanaa ofirraa silaa namni eegee foormii gaafata ikhtiyaaraan qabu duuba. Mee maal jette, adeerooti, deebi deebi jeen jedhu. Faghadiba sayyidi, yaboo sayyidiin kiyya kun aareen laal walakamani na kabalaasee milaal lakmatan shadiidan, kabala qilililililil kabala na godhe jee. Waqaala li maa laka wali haadha, maal si naqe ati kana, deem kana dalagaa teetii hoggaa jiru kabala na goote jee. Ah, عود إلى ما كنت فيه من عملك، deem kana dalagaa teetii jee duuba. Ofirraa gaa dirqiidha kabala rirrigadheetumaan dalagaa tiyya deebi'e duuba. Amma waan dhaqe fuudhee fuudhee beeyte. Haa deemu malee bar dubbiin fuudhee beek. Abbaan bira naa dhorku bara kana. Firra dalagumattiin deebi'e. Walammaa kanal masaa'u, hogguma galgalli asrii saafa'ee gizeen geesse, akhastu shay'an min tamri, timira waa xiqqoo guduunfadhee borsaa kiyya keessa kaa'adhee, watawajjahtu bihi ilaa haysu yanzilu rasuul sallallahu alaihi wasallam, bakka nabiin qubate jaasan qubaa gandani beekaa bagaan argan bar. Barnuma gabrummaatu oduu dhaga'uurraa fageesse malee bar ooyiruma gandaatii mi'asiin. Asumaan qubaa bar. Amma timira waa xiqqoo takka huccuu guduunfadhee dubat borsaa keessa kaadhee gahu jeje boo nabiif geessu deema beeyte. Timira kana inni nabiin fattashuu deema. Fadakaltu alayhi, isumaa gandi taa'uun itti seenee jedhe boo. Waqultu lahu innahu qad balagani, dubbiin na geesse jirti, annaka rajulun saalihun, nama gaarii jechuun si dhagaye. Wa ma'aka asxaabuun, saahibban qabda keessummaa. Ghurabaa'u, ka biyyan beeyne. Zuu haaja, ka haajaa qaban. وهذا شيء كان عندي، timirri kun kiyya sadaqaadha. فرأيتكم أحق به من غيركم، nama biroo kennurra isinturra itti haqa jeetin si fide, sadaqaadha hoodhuun jee. Sadaqaan nyaatu jedhimi dur waan kana fattashuu deemaa beekan, nama waa timira namaa kennuun deemu bar. Timirri kun sadaqaadha jee halaal guyyaa qalaniittuma hime oodhu jeen jedhuba. ثم قربت إليه، duraan kaayee jee banee sadaqa jee. فقال لأصحابي، namtichi saahibban isaa yaama, كلوا, nyaadhaa jeen jedhuba. وأمسك يده fi nyaanne ni dhiise je. فقلت في نفسي واحدة، taakkan je jedhuba. Takka harkadde jechuu, takka qabda namaan hin jedhi, takka je jedhuba amma. ثم انصرفت، ammas niin deebi'e jedhuba. وأخذت أجمع بعد ammas timira olii guuruutti seene galee amma bar namtichi kuban qabu beeku amma. فلما تحول الرسول صلى الله عليه وسلم من قباء إلى المدينة، وقم نبي مدينة را قباء را مدينة أولسك غندت، أمس timira fideetti dhufe jedhubaan. Maalin jeen duuba? فقلت له إني رأيتك لا تأكل الصدقة، sadaqaan nyaattu kan nyaanne ta'uudhaan si arge. وهذه هدية، kennan sii fide، أكرمتك بها، isiidhaan si kabajeeti. Hoodhuunu hadiyyaa jedhin dura kaayee je. فأكل منها، ni nyaate je. وأمر أصحابه، asaabbatati ajajee، فأكلوا معه، wajji nyaatanii je. فقلت في نفسي هذه laama numan jeje dubaan. Lama harkane jechuu, namtichi sadaqaa nyaatu hadiyyaan nyaata hin jennere. ثم جئت رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiitti dhufe mas guyyaa tokko. Amma dafeen amanuu hin deemu, barjabaadha bar. Akkanuma guyyuma dhufe namar lafan da'u bar ni qorata bar khatiiri bar. Ama bar. Amma lama harkateemi takka hafee ammas. Gaaf tokkotti dhufe baqii jira. حيث كان يواري أحد أصحابي، sahaabaa tokko awwaalan jedhe, nama tokko irraa du'e nama awwaalachuu jiran jee qabrii. Namni bakka qabrii jiru huccuu facaasee qabrii qotaa mire, bakka qabrii itti dhufe jee duuba. فرأيته جالسا، kataa'uun arge، وعليه شملتان، huccuu lama ofirraa qaba. فسلمت عليه، irrattiin salaammadhe. ثم استدرت، duyda isaa duuba naanneetiin، أنظر إلى ظهري، duyda isaa laalu seen jee, duyda irraa waa qaban jenne. لعلي أرى الخاتم، sumudaa namtichi kiyya naa'ima sanii dhiiroo niin arkaa jeetiin duuba naannawe jee. Waan saahibni kiyya biyya amuuriyyan naa hime san. فلما رآني النبي san, nabii yogguma na arge qeeqaan أنظر إلى naa duyda isaa akkana eegaa deemu na arge, عرف غرضي، waan inni an barbaadu beeke jee dubenni. Waan an barbaadu beekee فألقى رداءه، afrii irraa ol deebise jee. Kana dubbiin an duruu booyi na godha ka du'aayyoo dhagaye maal qabate jee maraataan duba. Aboo huccuu narra ofirraa ol deebise. فنظرت، niin laale duyda isaa eegee eegeetuma، فنظرت فرأيت الخاتم، sumudaa namtichi naan geessan arge jee duba. Amma beekee gaa خلاص nabiyyiin sun kana jechuu amma خلاص asii achi naaf nan mana. Fankababtu alayhi, nabi irra lafa dhaweetin dhungochu seene jedhuba. Wa abkii, boo'uutiin seene jedhuba. Faqaala Rasuulullah sallallahu, maa khabaruka, maal taate abbaa naan jedhuba. Maaliif boocha abbaa jedhuba. Maal taate mucaa naan jedhe. Nama gartee boo'insa hamaa boo'u hijaa wanni bara dheeraa yaadnitti jiru. Maal taate abbaa ganaan jeen. Faqasastu alayhi qisa, oduu jalaa kaasee itti hime jedhu. Guyyaa dura bismilla jedhee Asbihaan irraa bahe irraa kaasee itti hime jedhuba. Fa'ujiba bihaa, nabiin dubbisna ajaa'ibee jedhuba. Wasarrahu, gammadee, an yasma'a asaabuhu minni, mee asaabaa kanatti afaanuma keetiin himinaan jedhe duuba. Anaa mimi atummaan itti himi jedhe duuba. Mee sahaabaa kiyya kana jecha kee kana, waan si mudate kana afaanuma keetiin itti himinaan jedhin. Fa'asma'atuhum iyyaa, afaanuma kiyyaan jalaa kaasee irra fixe jedhe duuba. Kan isin amma teessanii dadhabdan kana duuba. Nabiin irraa gammadee, mee abba anaa mi ati itti himi, dubbiin abbaraa tolti. Atummaan sahaabaa kiyya kana ittiin hime. Fa'ajibuu minha ashadda al-ajab. Sahaabaan irruma ajabne. Wasurruu biha a'zama surur, gammachuu jabduu itti gammadanii. Hunoo akkanaan mudadhe amantii barbaaduu keessatti jedhu Salmaan. Namni waan takka itti deebi, man jadda wajada jedha afaan Arabaa, beektaami. Itti citan citaan qibaaba baasanii qibaaba buusanii, yoo itti citte cituma kanaan qibaaba buuftaa jedhan, biddeen citaa wayii qibaaba uwwisa. Yoo itti citan citaadhaan qibaaba buusanii jedhan, maqmaa isii biddeena irraa baafte duuba. Dubbiin abbaa itti cituu lafeetii jedhan duuba. Kanuma kanaaf duuba itti murateetuma kaan irraa kaan kutee, kaan irraa kaan kutee, Salmaan kun booda waan barbaada deemu arkatee jedhan duuba. Fasalaamun alaa Salmaan Alfaarisi, nageenyi Rabbi Salmaan irratti haa jiraatu. Yawma qaama, guyyaa inni lafaa ka'e irraa, yabhasu anil haqqi, haqa barbaaduudhaaf mana abbaa isaatii bahe, fi kulli makaan, dachii tana hunda keessa dhaabbate hamma dhaqee haqa san arkatutti. Wasalaamun alaa Salmaan Alfaarisi, nageenyi Rabbi Salmaan irratti haa jiraatu. Yawma arafa alhaqqa, guyyaa haqa beeke, guyyaa barbaadee irraa kaase guyyaa beeke. Fa'aamana bihi, katti amane, awsaqa al-iimaani, iimaana jabaa. Odoo iimaanni buusan bira jiraate, jarri kun ni buusaa nabiin kee sallallahu alaihi wasallam fageenya irraa buusan bira jiraate. Wasalaamun alayhi yawma maata, nageenyi Rabbi guyyaa Salmaan du'e irratti haa jiraatu. Wa yawma yub'asu hayya, guyyaa Salmaan qiyaamaa fuula Rabbii kaafamullee nageenyi Rabbi irratti haa jiraatu jedhe. Salmaan akkana huurkee amantii argatee jedhan. Amantii irraa keessatti abbummaan haajii ta'uudhaaf yoo abbaan sheeka ta'u, nuti Mahammadii fi Ahmadii fi Aliyyii taane tanaami dhiiga boo'ee amantii ba'e jedhan duuba. Tanaaf bira jabdudha duuba. Namni waan barbaadee laffa'ee argee fi waan bilaashitti hirkate tamirra jabeessanii beeytan duuba. Nuti amma irra guddaa wanni amantiin nu harka rakisheesse rakishumatti abbummaan keenya muslima ta'uudhaaf amantiin nu dabarte duuba. Akkana oganaame. Khalaas, arkhas shee nama guyyaa keessaa harkatee rakkina argee amaneetu nurra jabaadha duuba, gizee hundaa'u jarraba. Rakishummatti manaa fuunee, khalaas, duraanuu tama ma'anaan qabne takka abbarraa fuunee dirqiin nu dabartee malee, akkuma nama san booda miizaan isii laafee jabaatee waa waan qaalii baannee deemna, waa waan rakisha baannee deemna, ammam takka qiimaa qabdi, waa takka muslim muslim khalaas numa deemnaan duuba. Salmaan dhiiga boo'ee mukaa fi citarra ba'ee itti ba'e duuba. Akkasuma bira jabaate duuba. Akkasuma bira jabaate, odoo darajaansaa nabi argee jabaachaa dhuftee jabaachaa dhuftee, nabiin guyyaa san maaragii tana kenneef jedha. Osoo iimaanni buusan bira jiraate, jam'aata kanaaf buusaa, warra Faaris kanaaf buusaa, jarri isa qofaaf beeyte, jarri bar hundumaatuu jabaa bar. Jam'aanni Faaris kun gaara sanii ni fuudhaa je, imaana fagoo jiru san duuba. Salmaan Alfaarisii waa'een isaa akkana fakkaati jedhan duuba. Hayaanni Salmaan. Hammam takka isaa dardaraa Rabbiin hogga fedhe, yoggaa khayri namaan fedhes, Rabbiin kunis nama gargaara duuba. Nama ibidda callamaa san keessa jiru kaa isaa dardaraa ibidda shiduu silxaana harkate. Silxaana silaa ibaadaa yeroo san qabdu oduma dardaraa namni fuudhe jechuun bar, mucaan kun uuman isaatu nama tabaati miti duuba. Uumaa waaqee baltu Rabbi kenneef duuba. Uumaan waaqee baltu sun yoo deemtee deemtee nama uumaa kana, nama waan san ajajuuf yoo harkatte malee, akkasuma fashalti duuba. Jabeenya silaa diin keessa qabdu kana waanuma biroo irra jabaati duuba. Egaa akkasii bar wanni harkachuun gaarii bar. Kamishkaatin fiihaa misbaah, almisbaahu fi zujaaja, zujaajatu kaannahaa kookabun durriyyun. Misaala sanii bar, ifni muuminaa ka Rabbii qalbii muuminaa keessatti uume kun akkuma nama tokko ka waan qabsiisan tolchee, mamraa maxfaa jedhan kana tolchee guutee mana kana Huseenii shidi yoo jedhan, qabsiiftuu wayisi dhibaa. Misaaluma kana Rabbi ambiyaa godhe jedhan, wanuma duruu fi nama keessatti uume deemaa qabsiisaa jeen jedhanii bara ambiyaan duuba. Ambiyaan dhufee yoo bar qab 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 godhee bar, haa ta'ama qabaattu malee, qabsiisuun isaa haa akka amma qabqabii anjuu kanallee ta'uu baattu malee, waan akkanaati raabsii akkanaa qaba duuba. Duuba raabsisan Rabbii yogga khayri fedhe haa karallee dhiyaatu. Maal jedhan Bilaal? Shaamirraa ka'ee Madiinaa dhufe jedhan. Jazallahu xariiqa jee, karaa Rabbi jazaa kaluu jee, wa in kunnaa ta'ibnaa fi xariiqi jedhan duuba. Haa karallee na dheeratu jedhan. Manaama nabi argeet nabiin yaa Bilaal maa nu ziyaaruu ooltee jedhan. Inni Shaam jira beekta, biyya Shaam tana jira. Bilaal maaliif akkatti narraa fagaaraa na jabaate nabiin jedhan duuba. Halkanuma gurraacha kee jedhan duuba. Halkan gurraacha deemee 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 osoo deemu Madiinaa dhufe jedhan. Jazallahu xariiqa jedhan, karaa Rabbi jazaa kaluu, wa in kunnaa ta'ibnaa fi xariiqi jedhan. Haa ta'amillee nu mudatu as geenye halleetu jedhan duuba. Bilaal. Amma Salmaan duuba laalaan tun itti hin mul'anne. Namni waan barbaadu takka harkanaan dadhabbii fidhate duuba. Aslumaa ilmi namaa waan barbaada manaa bahe harkannaan dadhabbii fidhate. Waan san dhabnaan yaa khasaaraa isaa duuba. Waan san dhabnaan dadhabbiin dur dhufte sitti kaati, sheenan fuulduraa sitti kaati, khasaaraa seene duuba. Salmaan amma waan barbaade harkachuun lifaatii dabre san amma jarumaatu sahabaatu jee malee inni uummata akkatu yaadne inni uummata akkati fakkaanne. Karaan hedduun irra tarkaanfate kun maaliif? Waan barbaadu waan argateef jecha. Namni waan barbaadu argatu malee hin dadhabu jedhan. Muusaa hin gaafa ilmii barbaada manaa ba'e jedhan. Falammaa jaawazaa jee bar Rabbiin irraa himee yogguma bakka san darban dabran jee. Qaala lifataahu aatinaa gadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haazaa nasaba jee, bakka silaa deemuu san hogga dabre, yaa mucaa. Yabreessi dadhabbii murruqaamii nu baafte, safarri murruq nu godhe, himee mucaa waan nyaannu nu laale jedhan duuba. Hanga bakka san hin gahinitti laalaa dheebuu fi dadhabbii fi beelan dhagahe jedhe duuba. Maaltu heewasanii beekta? Waan baxxiyyeeffatee manaa deemu santu beela dhoorke duuba. Aslumaa akkanuma bara. Akkasii bara. Imaamni imaammattee deemtuuf tokko nyaataa dhugii fi hirriibaa fi dheebuu waan jedhanii fi bashannana nama irraanfachiise duuba. Akkanuma kanaami. Namni karaa Rabbichi yaa'u jannata harkatuudhaa deemu ta'abaa fi beelaa fi rakkinaa fi qucaacamaa fi qashaashillaa hunda maalitti irraanfatanii beekta? Waan itti deemu sanitti irraanfatan. Dubbii hamtuun ammoo yoo waan san dhaban qofa duuba. Yaa qalbiin kan nama jabtu sani malee Salmaan akkam milkaa'ee jedha boo Rabbiin Salmaan yabbule sofa ibidda gabbaru fuudhee milkeesse, yaa Rabbumaan nu haasattaru yaa jammaatu. Nuti osoo Qur'aanumatti afaan barannee deemnee akkan kasaarre. Salmaan ibidda shiidu sana achii fuudhee Rabbiin jannata galche. Nullee bara akkuma godhe godheetuma nu haa qabuu siin jaa abbaayye. Dubbii waa bakka tatta'anii Aliyyii fi Muhammadii fi Yuusuf irratti ofirraanfatan bira hin jirtu abbaayye. Dubbiin dalagaadha, dubbiin laffa'uudha. Abbaa huurki abbaayye. Akkana amantiin feetiin jibboo Salmaan boo Rabbi rahmataa godhuufi asuma dhaabna qabbaleessu hatti aanu immoo. Illaa khada'a lahu oggolee biraa ka'u malee hin taane jedhan duuba. Namni alatti an aalima jee xaaxxaat jiru hundi yogga doorii Abdallaa keessa gad taa'e oggoleetuma kaa jedhan duuba. Aboo nuti waan jirru Rabbummaan nu haala rabu kabajee ka'u garta malee, aboo ilmii beekan akkanuma kajuu garta malee, abadan aalima uf dhaadaa achii ka'u hin gartu jee duuba. Bar waa sheekhatamaatii miti. Wamaa sa'alahu saa'ilun qattu, takkaa nam tokko Abdallaa Abbaas gaafatee illaa wajada cindahu cilman, deebisaa bira harkatu malee hin jiru jedhan. Takkaa Abdalla bira namni waa gaafatee ilmii dhabee hin gallee jedhan duuba. Bar tuni amruma ajaa'ibaati bar. Namtichi ajaa'ibaati. Waqad gadaa Ibnu Abbaas bifadli cilmihi, darajaa ilmii isaati fi darajaa beekumsaati fi wafiqihi mustashaaran lilkhilaafati raashida katti mari'atan ta'e jedhan. Khilaafaa gartee nabi boodaa san, khilaafaa raashidaa jedhanii Abi Bakrii fi Umarii fi Usmaanii fi ayyaama kana warri mootummaa kun warra inni mari'atuun ta'e jedhan duuba. Mustashaar waa'ee shu'uunaa takka isaanii haala tokko Abdullah ibn Abbaasin mari'atan jedhan duuba. Darajaan ilmi isaan geesse duuba. Ala ragmi min hadasi sinni, kama umriin isaa xiqqoodhaa jedhe duuba. Fakaana idaa arada li Umar bin Khattaab amrun, yoggaa wanni takka Umar bin Khattaab rakkifte oo waajahatu mucdila, yoo wanni nama rakkifu takka Umar da'a jullata sahaabaa, sahaabaa gurguddaa yaama, Umar wajji mari'at, ودعا معهم عبد الله بن عباس wajji yaama jedhan duuba. Mucaa xiqqaa kana duuba. Sahaabota gurguddaa warra Aqabaa, warra Badri jedhanii warra gurguddaa Islaamummaa keessatti miila dheeraa qabu yaame, Abdallah ibn Abbas keessa maka jedhan duuba. Xiqqeenya cirracha bubbeen hin fuune jedhan abbaayye. Dubbiin xiqqeenya keessa jirtu kanuma kanaame duuba. Hoggaa wajji gatta'an فإذا حضر رفع منزلته، درجة عبد الله بن عباس yoggaa teessoon gatteesse kophaa godhaaf jedhan Umar duubaan ummata keessa darajaa وأدنى مجلسه في dhiyeessa jedhan duuba. وقال له لقد أعدل علينا أمر أنت له ولأمثاله يا عبد الله، dubbii takkaan nu inumaa xiqqoo malee abbaa teessoo haasawa isa godha jee duuba. Yaa Abdallah keenya, amrii takkaan nurra jabaate, أنت له ولأمثاله، tasii fi amrii sanii fi tasii fakkaattullee namni furmaata laatuu danda'u kasi malee kan jirre jedhan jedhuba. Amrii jajjabduun nu mudate, namni amrii san hiikama godhuu danda'u. Yoo si taate malee hin jiru ja'an jee duuba. Umar akkana hoggulee jedhan duuba. Amiir al-Mu'miniin. Ilmi mucaa kanaa duuba. Waqad cuutiba marratan gaaf tokko Umar ni komatamee jedhan duuba. Umar inumaa gaaf tokko komatamee zigaalame jedhan. Maaliif? Fi taqdiimihi lahu maal mucaa kana ol darbaa oolasa Umar. Nuti osoo warri Badri duulle as teenyu warri Uhud warri Leetul Aqabaa nabi ahdii godhe osoo as teenyu mucuma xiqqaa kana guyyuu ol darbaa oolu jechuun nuti ijoollee akka mucaa kanaa qabna. Mucaan kun maa bakka tana dhufaa'u yoo dhugaa rabbii taate nutis ilmaan ni qabna ijoolleen namaa waluma qixa jettee maanguddoon gaaf tokko zannii badde jedhan duuba. Maal asii sirrii wal kokorsuun maal Umaris asuma mucuma ol darbaa oola. Yani maanguddoon gaaf tokko zigaaltee inumaa irra laaltee duuba وجع مع الشيوخ وهو ما زال فتى فقال إنه فتى كهول مجان كن مجادي قال له لسان سؤول مجان كن الربا غافية دماتو قبا الراس جدوبا وقلب عقول قلبي جبدو لقبا واقع سلال تني متي يدو مر مسالة كدي مي مسالة نرتي عصا واجيري برمان قدولان أنا كنان جايا مرني أنا كنان جايا أتي يو كم جت عبد الله جنانا كيسان جان كان هندو هنجو جدوبان أكان جدوبا أكان جيو قل فخاي anilleen akka kee kanan jaa jeja Umar manguddoo achumaa hoggoltu jedhan duuba. Dubbii waa akka jenneemi yaadanni as-samadu inni manguddoon cal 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 jedhan duuba. Achitti Umar hoggolchise jedhan duuba. Humnoo kana beeynaa jenne gaadhutu. Dhaabbaa duraan isin hin jenne. Xiqqeenyi nama laaluu hin ta'u. Mucaan min haysu alimtu bakka isin beeytan irraa burqaan isaati. Ni beeytan bakka itti dhaabbatu ni beeytan sanyiin bofaa buutiidhamu maal jedhan jedhani. Waan akkaa takkaa jira bar. Ilmoon nama guddaa waan jedhan takkaa jira bar. Biyya keenya faatti ban namni sanyiin warra jabaadha. Gandi keenya kun ganda nagayaati duuba uummata gaariidha duuba. Irraa nyaachuudhaaf uummata akkanaatti waan Afrikaa keessa rabbiin uume jee waan laalu duuba. Nama afaan kiyyaa dubbatu keessaa. Irraa nyaachuu ni ta'ani wagga akkasii quudhan as deebi'anii gimgamaa si godhanii bar. Gimgamaa yeellam. Siisuu duunnan ilmoo hedetiif isin wasu diyan duuba. Akaakuu ababutti warra keessanii lash khalaas. Fiinxaa nama guddaatii bare. Qaccee nama guddaatii bare. Ani takkaa shanyii akkanaa waan agarre wallaahi maal. Horii gaadii malee ilma kashoo gartee. Kashoo sa'a kashoo jedhanii waan akkana. Namni waan dalagee oo gingama godhaanii of duuba deebi'ee. Nama ofii maratee oo gingamaan godhu. Akkanuma ilaa qiyaamaa abu torbatti sheekii abbaan muudee ilmatti dhaammatu jeje. Sheekii abbaan muudee ilmatti dhaammatu. Sheekii abbaan muudee ilmatti dhaammatu. Sheeka abbaan ofii ziyaaree ilmottis wasiyyaa dhaamu jechuudha. Nuti as ziyaarree as ziyaari jee. Bara ummata bara waan gaadii malee ilmanii bara takkaa waan khatiira kana garree bara. Nama rifachiisa bara xabiyaan isaanii nama rifachiisa bara. Hin jiru moo kun dubbii wani nama guddisu beekumsa ilmiidha. Yennam wani biroo yaa bileessu masa yaa jamaa jazakumullah khair yaa jamaa la hawla wala quwwata. على أن ابن عباس حين انصرف إلى الخاصة يوغا أمة برنوتا كنا ورا برنوتا قطع خنات يوغا فولا ديبي ليعلمهم أكسام برسيسو لم يمسح العامة أمة بلاني رام فني جاجوبا مو في ابن عباس تولد من ابن عباس ورا برنوتا قطع برسيساتما حقا أمة بلاتي سنين رام فني جاجوبا أمة بلاتاو خقراتين دفني خافي في نجدا في خنا جاجرو جرامي خناس حقوق ساريني ايجي جاجوبا ها درسوا كتابا دفت قفن قرأ عبد الله بن عباس لا أمة بلا حقوق ثاني ايجيت فكان يعقد لهم مجالس الوعظ والتذكير مجلس يادنو دا خغورسا أمة بلا قديت أكرا هرماتني غورسا في يادنو أمة بلا دا فراب سجد دوبا درسا نما قرأوا قفا يقولن قفن قرأ دوبا أمة بلا ساعة ثاني مجاوت قويا مجاوت قبيتي في غورسا في يادنو أمة بلا راب ساجان دوبا فمن مواعظه ابن عباس بن وقانا ما قرص وانا ما جايز مخاطبا أصحاب الذنوب ورا الذنب كب ورا دلي كب يوقا قرص يا صاحب الذنب يا جندو بقراتي ولو يا نما دلي كب لا تأمن عاقبة ذنبك بود دلي تيدي كان هين أمانيني جادوبا أما دلا وجرتامي إيه خاتمة وانتنا وفران أمانيني خاتمة وانتنا حمتورا واعلم بيخي أن ما يتبع الذنب وان دلي جلا ديموتو أعظم من الذنب دلي رقدو راجع دلي أتي أما دلويتنا بلا إسين ستي هركفتوتو دلي تنا رقدو راجع يا دوبا ربما وانا دلويت إكوتو ملك إتاني سين هركفتو مو إذا رقدو فإن عدم استحيائك. Dilaawuu zigaaluu yoo qaanfachuun kee mimman alaa yamiinik malaayikaa mirga kan kee jirtu irraa qaanfachuu dhabuun malaayikaa rabbii kabajamtu mirga si jirtu. Wa alaa shimaalik malaayikaa kabajamtuu ammas bitaa si jirtu. Malaayikaa tanarraa qaanfachuu dhabuun kan kee. Wa anta taqtarifu zamba yeroo dilii dalaytu jara kanarraa qaanfachuu dhabuu kan kee laa yaqillu ani zambi guddinni siidha dilii ati dalayte sanii gadii mitii beekii jaa duuba. Diliin guddoo guddoomi guddoodha. Malaayikuma tanarraa qaanfachuu dhabuun dilii sanirra guddoodha jedhuuba. Qaanyuma dhabuun ta'e malaayikaa sanarraa qaanyii dhabdeetuma dilii dalaguun sun itti gaafatan isii dilii sanarraa isii guddoodha jejee bar. Bar gorsi Ibn Abbas gorsa ajaa'ibaa tokko bar. Waan namni hin beekne akka miika irraa dhoosee as baase dubbii ajaa'ibatu. Wa inna dahikaka inda dhanbi oggaa dilii dalaydanii kofalta kofluun kan kee wa anta laa tadri kan beekne mallaahu saani'un bika waan rabbiin si dalaguu ta'u ka dilii dalagaa kofaltu. Azamu min adhanbi dilii tanaa guddoo jedha. Tun waggaa dilooytu ati gammade tanaa irra guddoodhaa jedha duuba. Namni badii beekadha. Rabbummaan nu araaramu jee qorrifachaa katti seenee fi akka bashannanaa itti seenu kun tokkoo mitii jedhanii bar. Azabamuu taa'aa jee bar. Wa inna farahaka bidhanbi akkana diliin gammaduun kan kee. Idaa zafirta bi yoggaa dilii hirkatte gammaduun kan kee. Azamu min adhanbi dilii irra isii guddoodhaa jedha. Gammachuu ati yoggaa dilii dalaguu deemtu gammaddu santu dilii ati dilee tola guddoodhaa jedha duuba. Maa xiqqollee si mufachiisuu dhabe xiqqollee xirsi godhuu dhabe.